Nagaa akkam jirtan hordoftoota Nagaa Tiyuubii baga deebitanii gara chaanaalii keenyaa nagaadhaan dhuftan. Warroonni chaanaalii kanaa haarawaa taatan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa sana tuquudhaan ol kan jedhu irra godhaayi. Chaanaalii kana irratti barumsa afaan Ingiliffaa, afaan Oromoo, afaan Amaariffaa ni argattu jechuudha. Kanaafiyyuu barumsa afaan keessanii guddisuu barbaadan nu waliin ta'uu keessan hin irraanfatinaa jechuudha. Yaadawwan qabdan ammoo koomentii irratti nu barreessaayi. Warroonni tiiktookiidhaan akkasumas feesbuukiidhaan, teelegiraamaan, yuutuubiidhaan nu hordofuu dandeessan akkaatuma isinitti tolutti iddoo hundatti iyyuu isiniif qopheessinee jirra jechuudha. Kanaaf amma gara viidiyoon keenya irraa baay'ee salphaadha. Garuu maalidhaa? Yeroo baay'ee osuma haasofnu, osuma yeroo baay'ee fayyadamnu garuu jechoota afaan Ingiliffaa tokko hin beeknu. Meebii intermidiyeetii gara advaansii sirriitti gara afaan Ingiliffaa barachuullee deemaa jirra ta'a. Garuu jechoota kana yeroo baay'ee ni irraanfannaa jechuudha. Mee afaan Oromootiin haxxinfachuu yoo jettan afaan Ingiliffaatiin maal jettu? Haxxinfachuu. Haxxinfachuu jechuun sneeze jettuu jechuudha. Sneeze. Haxxinfachuu sneeze jedhamaa jechuudha. Okay. Inni biraa immoo mee hirqinsuu jechuun maal jechuudha? Hiccup yookaan hiccup jennaa jechuudha. Okay, kan itti aanu immoo hamoommachuu yoo ta'e maal jettan mee? Hamoommachuu afaan akkanatti hamoommachuu jechuudha. Yaan hamoommachuu yaan jettanii jechuudha. Okay, jecha kana immoo barachuu qabdan waan ta'eef dhuufuu jedha. Fart jedhama jechuudha. Fart dhuufuu jechuun fart jedhama. Okay, jechoota tokko akkanatti beekuun barbaachisaadha waan ta'eef jechuudha. Hooksisuu mee kasiin hooksisu amma yeroo tokko wanta nama hooksisu maal jedhama? Each jennee dubbisna kanaam. Each jennee dubbisna hooksisuu jechuudha. Jechoonni kunniin baay'inaan qabanii garuu warroota beekuu qabdanidha jechuudha. Tokkoffaan maal ture? Haxxinfachuu sneeze, hirqinsuu hiccup, hamoommachuu yaan, dhuufuu fart, hooksisuu each jenna ture jechuudha. Okay, barumsi keenya irraa kanumaa akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Baay'ee gabaabduudha. Garuu wanta tokkoon isinitti jecha tanamee qabadhaa, barreeffadhaa yookaan ammoo seef godhadhaa viidiyoo kanaa jechuudha. Daawulood godhadhaa. Jechoonni kana booda akka isinitti ulfaanneef jechuudha. Namni tokko hamoommachuu jechuun maal jechuudha? Akkasumas ammoo hirqinsuu jechuun maal jechuudha? Haxxinfachuu jechuun maal jechuudha? Kan jedhu tan qabadhaa. Warroonni direct onlaayiniidhaan, zuumiidhaan, iimoo fi teelegiraamaan barachuu barbaadan nu dubbisaa. Amma bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a. Baay'een isin jaaladhaa. Koomentii irratti mee yaada naaf kennaa.